min dubartiin ulfaa ciniinsuudhaan da'umsaaf gara mana yaalaa geeffamaa turte. Haala suukanneessan lubbuun yoo dabartu maatiin isii bajaajiin gara hospitaala Dambiidoollootti geessaa turan sadi madaa'uun hospitaalatti wal aanamaa akka jiran jiraattonni dubbatan. Jiraattonni dubbifne immoo kan nu goolaa jiru humna addaa poolisii naannoo Oromiyaati jechuun komii dhiheeffatanii jiru. Jiraattonni bilbilee dubbifne kan nuuf ifoomsan dubartiin ulfaa haala suukanneessaan ajjeefamte tun jiraattuu godina Qeellam Wallaggaa aanaa Sayyoo Ganda Alaakuuti. Ganda Alaakuu magaalaa Dambiidoolloo irraa fageenya kiiloomeetira 15 tilmaamamu irratti argama. Dubartiin tunis Aadde Birhaanee jedhamti. Aadde Birhaaneen erga baadiyyaa Ganda Alaakuutti ciniinfattee booda maatii isii haadha abbaa fi firee ishee biroo wajjin bajaajin fuudhanii gara mana yaalaatiin deemaa osoo jiranuu qaamonni hidhatan kun bajaajii irratti rasaasa roobsuun Aadde Birhaanee ulfa garaa qabdu osoo hin hiikamin haala suukanneessaan ajjeesan. Maatiin ishii sadi immoo madaa'uun yeroo ammaa hospitaala Dambiidoollootti wal'aanamaa akka jiran jiraattonni Oromiyaa miidiyaa neetworkitti himan. Kana malees jiraattonni kan dubbatan torban lamaan kana haalli guutuu lixa Oromiyaatti mul'ataa jiru gocha hedduu yaaddessaa ta'edha. Qaamonni lubbuu namoota nagayaa galaafachuu fi saamicha garaagaraa geggeessuuf socho'an heddatanii jiru. Itti gaafatamaan godina Qeellam Wallaggaa Nabiyyuu jedhamu erga qabamee hidhamee bubbulee jira. Hawaasni hoggansa malee bulaa jira jechuun kan jiraattonni dubbatan. Nutis hawaasa qaamonni gocha kana raawwatan eenyu akka ta'an bilbilaan gaafannee turre. Naannicha ukkaamsee kan jiru Korabittinneessaa naannoo Oromiyaa fi Raayyaa Ittisaati. Maqaa Abbaa Torbee Adamsuu fi sakatta'uutiin kan nu fixaa jiru poolisii Oromiyaati jedhu jiraattonni. Mi jiraattota irraa dhageenyu. Yeroo adda addaatti deddeebi'ee ajjeessaan gaggeeffamaa jira. Akkasumas immoo deebi'ee inni dagaggala waan hundumaarra kan caalu baay'ee daran kan hammaataadha. Kan nama suukanneessu kan garaa namaa gaddisiisudha. Baay'ee gattee guddaa sun dhaga'amee jira. Namni ulfaa ciniinsuun qabee da'uudhaaf yoo sana dhaqaa jirtu halkan sa'aatii shan keessaa baajaajiidhaan deemaa jirtu. Maatii akka jirutti kun baajaajii kana keessa jiruu fi dubartii kanaa fira dubartii kanaa warraa kan dhahanii to'achiisan yoo ta'an nama ajaa'ibu dhaqaa gochaan akkasii geggeeffamee beekamu. Daran hammaatu lubbuu gaafii geggeessu lubbuu namaa balleessu qabeenyaa namaa saamu gochaa akkasitti kan irratti geggeeffamaa jiru. Mee qaamonni gochaa kanaa kana raawwatan eenyu jettanii yaaddu? Haga ammatti hawaasni waan irra gahe qaba. Humna mootummaan kun jechiisee magaalaa keessa bobbaasee jirudha. Warroota roondii ba'anidha. Warroota inni nagaranii ba'an keessumaa warra liyyuu poolisii roondiyaa liyyuu poolisii kan eegu sa'aatii bira tokko booddee kan nama hiree manatti gadhiisaanii kan magaalaa kana to'atu ba'an. Kanaan achi qaamni adda biraa seeloo hin jiru. Raayyaa ittisii waraanaa jira. Humni addaa poolisii Oromiyaa jira. Gareen warra uffatan jiru kan galgala sa'aatii kudhan booddee nama deebi'ee caccabee mana keessatti wal galchuu yoo jiraatan humna addaa poolisii Oromiyaa ta'an kan magaalicha to'achaa jiru. Akka jirutti gochaa barbaadan eeyyama isaaniitiin fedha isaaniitiin saba kanarratti uummata kanarratti akka fedha isaaniitti kan raawwachaa jiru ta'a. Mee kanaan kana tasgabbeessuudhaaf bulchiinsi magaalaa Dambiidoollootis ta'ee bulchiinsi aanaa sanii waan hojjetee maatuun qabu. Itti gaafatamaa bulchaa godinaa qabanii fidanii jiru magaalaa Adaamaatti biyya keenya bulchiinsa hin qabdu. Eenyuu kan harka keessaa eenyuu kan biyyattii dhaabbatee biyyattii dhaabbalmaa jiru maaliif akka jirtu kan jiru qaamni mootummaadhaaf hin jiru yoo kana keessa. Namni uummata kanarra ga'ee uummata kana ga'ee godhatee uummata kana falaa irraa saaxiluudhaaf hambisuudhaaf abbaasii gochaa jiru hin jiru. Uummati ofuma isaatiin sodaatee guyyaadhaan saaxi fudhanii waan qabu hundumaa ta'ee daldala isaatiin ta'ee jireenya isaatiin ta'ee waajjira mootummaa ta'ee. Nama wanti jiru wanta baay'ee nama sodaachisuuf nama dubbisiisudha. Torban lamaan duraan kaanee nama nagaa karaarra deemu galgala yeroo hundumaa dhufaatti dhufaa. Eda galgala immoo dubartii rukkata fayyaarraa gara hospitaalaa tiriseeriidhaan deemaa bulchuu baajaajitti dhukaatanii shufeerii dhufeerii dubartii fi uffataatii hojjechaa jiru. Baajaajii hospitaalatti dubartii dhufeerii geessanitti dhukaasanii shufeeris miidhaniiru abbaa manaan dubartittiis kana biratti dubartittii immoo rataasaa dhugdanii ajjeessaniiru dukaanaa saala jiru. Amma sa'a kana dubartittii awwaalcha deemaa jiru. Hayyee qaamonni ajjeechaa kana raawwatanii maalummaan isaanii adda baheera eenyudha? Qaamaan sanan jennu garuu amma ammaatti kan biyya goolaa jiru kan nama goolaa jiru poolisii biyya Oromiyaa
ፖሊሲ ልዩ ኃይሌ ከኦሮሚያ ወረዳ ማኔ ጋር ይሳኒ ቀን ሳምንት ጭማት ባንኪ ሳምንት ጋር ፕሮጀክት ባንኪ ኩሱዳ አናከተከት ሲሆን ኦኬ ሳም ይቀጥ ተይን ኩኒ ካለሰ ከኒ ራውተሜ ገንዘለኪ ሳሳሻኒ ዲግማት ሐልከን ጀቹዳ ሆስፒታል አከምራ ገረም ክሪፈር ታስፈማ ቱርቴ መቃንሽ የኝዱ መቃንሽ ድራኔ ደምቲ ሆስፒታላ ያላሉኔ ጭራ ገረፍ ሰለደም ብሎ ትሪሴሪ ታድን ትሬዳ ወተተ ከኛ ጋውዱ ጫፍሳን ግዱን አመሉ ረቀበይ ከነንገማትን ሁርጥፋ ቱርተኒ ዳሁዱ ስነቲ ሙስ ወጅን ከተ መሐመድ ፈንታለቲ ኮፒልን ኦርሚያ ሚዲያ ኔትወርክ ብሮ ተፈፉ ነገያት